Bulchinsa sablemi oromo ana dawaj afati nagin amansisan akkajiratuf reformin chasa nagenyaf tasfamu isa wajir nagenyaf itika ummeta anicca beksis kabasa wajir imot communicationi anicca nuhirke muntaha rashid akkajianu tikindestet. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa dawaa caffaatti nageenyi amansiisaa akka jiraatuuf riifoormiin caasaa taasifame humna nageenyaa cimaa fi qulqullaa'aa ta'e akka jiraatuuf taasisa jedhame. Waltajjii kanarratti hooggantoonni bulchiinsaa fi aanaa dawaa caffaa poolisii milishoota nagaa eegsan abbootii amantaa fi maanguddoonni irrattis argamaniiru. Nageenya eegsisaa aanichaa obbo Ahmed Abdullee nagaa uummataa eeguuf ilaalcha hin taane keessaa bilisa ta'uun nageenya aanichaa kabachiisuuf ciminaan hojjetamas jedhaniiru. Gama ciminaatiin ilaalaa jira haaromsummaa hojjetamaa jiru kana. Aanaa kana keessatti yeroo baay'ee keessasin ture akka gandaattis keessan ture haala tures nan beeka. Akka aanaa kanaattis haala ture dura nan beeka jechuudha. Amma caasaan haaromsaan ijaaramaa jiru kuni yoo haala kanaan itti fufu. Isin dhugaatti sitti ima jijjiiramni nageenyaanis misoomaanis hin dhufa jedhee namana jechuudha. Hoogganaan waajjira poolisii aanaa dawaa caffaa itti aanaa inspeektaraa Mahammad Ahmed gama isaatiin haaromsi aanaarraa eegalame gara gandaatti gadi bu'as jedhaniiru. Humnoonni nageenyaa nagaa hawaasaa eeguuf jecha haaromsa kanaan of qulqulleessuun barbaachisaa akka ta'es ibsaniiru. Riifoormii kanaan walqabatee haalli riifoormiin kun itti jiru olirraa jalqabee godinarraa hanga ammaatti hanga asiitti marii guddaa gaggeessaa turan godinarratti akka godina keenyaatti. Humni nageenyaa kun walitti qabamee poolisiinis milishaanis humni nageenyaa akka jirutti walitti qabamee gaggeessaa turaannee jira. Godina irratti waan gaggeessaa turaanne har'a ammoo gadi buunee riifoormii kana karoora bara 2016 kana qorannoo qorachuudhaan kan bara 2017 irrattis marii irratti qoruudhaan uummanni keenya gara fuula duraa poolisiin keenya jabaatee milishaan aanaa keenya jiru jabaatee. Poolisiinis akka waliigalaatti olaantummaa seeraa kabachiisuudhaan seera olaantummaa seeraa xinfanyaan olii gadi deemu jiraachuu hin qabaatu waan ta'eef kanaafuu asirratti jajjabeessinee uummata keenya qulqulluu goonee bilisa goonee armarraadha misoomasaadha akka misoomsu jajjabeessuu barbaanna jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira nageenyaa fi tika uummataa aanaa dawaa caffaa obbo Mahammad Saanii Jamaal ilaalcha humnoota farreen nageenyaa ta'an miseensotarraa adda baasuu fi qulqulleessuun barbaachisaa waan ta'eef haaromsi kun hanga gandaatti ni raawwatamas jedhaniiru. Riifoormii amma olii haga gadii bu'aa deemu kanaaf haaromsi amma godhamaa jiru kanaaf aanaan keenya kan yeroo baay'ee dheebatee fi barbaadudha. Aanaa keenya keessatti farreen nageenyaa kan socho'anidha. Keessoo keenya keessatti kan shaneen alaanis immoo faannoon kan naannoo keenyaa fi ollaa keenya walitti buusuudhaaf yaalii godhamu. Kanaaf gaggeessaarraa qabee haga qaama callisaa ganda jirutti riifoormiin barbaachisaadha kan jedhu. Bulchaan olaanaa aanaa dawaa caffaa obbo Abduu Mahammad rakkoon aanichaa dhimma nagaa eegsuu waan ta'eef finxaaleeyyii balleessuuf dursa miseensota qulqulleessuun barbaachisaa akka ta'es dubbataniiru. Dhimmi rakkoon nageenyaa kun yeroo gabaabaa keessatti hin hiikamneef caasaan nageenyaa keenya guyyaa guyyaa caasaa nageenyaa wajjin halkan halkan diina wajjin kan hojjetu akka jiru wanni agarsiisu jira. Kana qulqulleessuun dirqama ta'ee argamee jira. Riifoormiin kun murteessaa fi barbaachisaadha. Isa kana aanaa irratti eegalchiisnee jirra. Gara gandaatti haaluma wal fakkaataa ta'een warraaqsaa kan bu'uu fi qorannoon ceephoon taasifamee qaamni rakkoo kana keessa harka qabu tarkaanfiin kan irratti fudhatamuu fi riifoormii kana keessa kan hin dabarre ta'a jechuudha. Gaggeessaan adda duree tahee riifoormii kana raawwachuudhaaf kutannoodhaan gara hojiitti galuu danda'u qaba. Gaafa kana raawwatu caasaa nageenyaa gadi jiru milishaa hidhata keenya waliigalaa hidhataa dhuunfaa hirmaachisee uummata bal'aa hirmaachisee riifoormii kana milkeessuudhaaf hojiin bal'aan hojjetamuu danda'u qaba. Kutannoo gaggeessaa qindoomina caasaa nageenyaa milishaaf naga kabachiisaa hin barbaachise jechuudha. Isa kana milkeessuuf caasaan aanaarra jiru waltajjii kana milkaa'inaan akka raawwatuuf gahee qabeessonni adda addaa gahee isaanii bahatanii jiranii gadis bifuma kanaan kan bu'u ta'a jechuudha.